Isinii ummaa tiyya tuqaa jirtan, ummaa tiyya hin tuyne. Ummaa jechuun maqaan ummaa jaamu maqaa ummaa tiyyaa qofa miti. Maqaan ummaa jaamu maqaa ummaa teessanii cufa. Namni haati haadha jechuun haadha tiyya qofaa miti. Haati haadha dhiiraati, haadha intalaati, guutumaa guututti haati haadha namaati. Saniif. Si of dura dhabe wareere, hurrii jaalala narra maaree. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, har'aan tana waan hedduu, waan ajaa'ibaa qabadheen isinii dhufe. Wanni ajaa'ibaa tamii yoo jettan taate, hedduu takka galatoomaadha. Isinin jaaladha. Isin na jibbitanillee ani isinumaan jaaladha. Isin akka feetanitti, akka nama haala carqii hammaama wayii keessa bu'ee, lafa tortora keessa bu'eetti illee yoo na jibbitanillee, garuu ani isinin jaaladha, isiniin fedha, isiniin kabajaa. Namni isin irra caalchisee jaaladhu kan biraa hin jiru. Ani isinumaan jaaladha jechuudha isin na jibbitanillee. Maaliif? Badiin kiyya mee maali? Dhugaadha. Balleesse, namni hin balleessine namaa miti. Namni hin balleessine namaa miti. Balleessee, badii kiyyaan beekeetiin akkana balleesse jechuutti hin jira. Osoon badii kiyya wallaalee lallabuu osoo hin ta'in, badii kiyya beekeetiin dubbachuu jira. Aarii guyyaa deengiddaa viidiyoon akkasii lallabee isinitti maal jee, isinilleen waa hedduu dubbattanii, waa hedduu jettanii turtanii. Sagalee viidiyoo san keessatti ani maaliif waa'ee san hunda dubbadhee, maaliifin akkasitti lallabee, maaliifin jarjara san cufa fidanii beektanii? Ani namas hin tuqu, namnis akkana hin jaaladha. Duniyaan jecha duniyaan achi keessan naan tuyteefin oowwee yookaan akkasitti aariin na dhufee, aariidhaan viidiyoo san isinii mare malee, ani dhiifamaan isin gaafachuudhaaf dhufe isinii galee. Dhiifamniin isin gaafachuu dhufe, Fatiyaa mana kanatti intala dhalaadhaa ta'e isii wajji walii hin feene mana kana fidee, Fatiyaa dhiifama godhii fi dhiifama si godhuu si gaafachuu barbaaddii jechuun kiyyallee dogoggora dhugaadha, dogoggora badii kiyya dhibbaa dhibbatti, badiin kiyya anaatu balleesseen jechuu jira. Saniifuu dhugaa rabbii dubbachuudhaaf, ani warreen baarii fi haafizaan wal quba qabanii, dubbii tana keessa wal beekanii jechaa jirtan, naa fi Bahar wal quba hin qabnu. Waa'ee akkana yeroo tam akkaan baarii wajjin haasa'uu, baaruu yeroo hin qabu, anillee yeroo hin qabu. Leennoo maaliif yeroo baariif dhaba, yookaan baar maaliif yeroo naa dhaba na wajji haasa'uudha? Takkaffaa ani quxisuu isaati. Isinii galee? Takkaffaa ani quxisuu isaati. Warra keenya keessaa xiqqoo isaati jechuu kiyyaan, obboleettii isaa xiqqishoodha. Tarraa akiraatii quxisuudha. Saniifuu yeroonii fi isaa wajjin inni dhalaan jaaladhaa, hafizaa baluun jaaladhaa, mana naa fidii, hafizaa mirroon tahaa, hafizaa niin fuudhaan yeroo naan jahuu hin qabu. Le'innoo obboleettiidhaan obboleessi namarra guddaadha, akka abbaati. Obboleessi namarra guddaadha. Yeroo waa'ee akkanaa siin mari'atu, obboleettii xiqqoodhaan mari'atu hin qabu. Obboleettii xiqqoodhaan yookaan haaluma jireenyaaf haadha mari'ata malee, fuudhaa fi kana waan mari'atu ni miti. Akkuma sanitti anillee yoon kan heeruma fadhutee isatti manguddoon itti ergadha malee, fuula isaa dura dhaabbadhee akka baar heerumaan fadhaa maarree jee dhaabbadhee isa duraan hin mari'atu jechuudha. Manguddoon ergatanii akkasii yoon hin heerume malee. Saniifuu hordoftoota kabajamtoota kiyya, dhugaadha, namni hin dogoggorree hin jiru. Kan hin dogoggorree, kan namatti hin kalannee, kan namatti hin buune rabbii tokkicha qofa. Namni dogoggora ifii beekee namaaf asii hin deebine, yookaan nama dogoggora ifii beekeef dhiifama hin goone, ilmi sanuu namaa miti. Ani badiin tiyya, badii tiyyaaf dhiifama naa godhaadha, dhiifama naa godhaa. Fatiyaallee dhiifama gaafadhee dhiifama naa gootee turte. Isiin garuutu akka isiin dhiifama naa goote isin beeksisuuf hin dhufe malee, Fatiyaan dhiifama naa gootee jirti. Naaf Fatiyaan akkumaan isiniin jeetti, naa Fatiyaan feetus umriidhaan haa qixxaattu, feetuun narra guddaa taatu, feetus narra xiqqishoollee haa taatu, ani umrii tiyyeef guddisuttis hin jiru, if xiqqeessuttis hin jiru. Saniifuu naa Fatiyaan akka obbolummaa takkattis, akka jaarsa obboleessa kiyyaa takkattis dhiifama walii goonee jirra. Dhiifama naa gootee jirti. Badii kiyya beekee Fatiyaa dhiifama naa godhi jeenii dhiifama naa gootee jirti. Garuutu warreen hamtuu tiyya feetanis, tumtuu tiyyatti gammaddanii, hamtuu tiyyatti gammaddaniis, kana himachuuf osoo dhufuu hin tahin isinuma dubbachuufi. Warreen bahariin akkanas ta'e akkas godhi jechaa jirtanillee, hedduu takka galatooma. Akka isin yaani baar isii osoo inni isinitti himachuun dhufin, namni akkasuma godhees obboleessa kiyya kanaaf guddaati. Isinitti himachuuf hin dhufne. Hawwii teessan isinii guutee, waan isin hawwaa turtan isinii guutee jira. Nas tumee waan hin taanes akka hin taane hundaas na godhe. Garuu ammoo inni na godhe obboleessa kiyya isinitti himachuuf miti kan hin dhufee asirra dhaabbachuu jiru. Galatoomaadha. Warreen baga si tumee jettanis hedduu takka galatoomaadha. Ammoo garuu kan nu tume obboleessa kiyya isinitti himachuu hin dhumne tuminsa kiyyaaf akka gammaddanis warreen tokko tokko niin beeka. Ni jirtaniis ammaasis saniifuu hedduu takka galatoomaan isiniin jaa. Kan biraa ammaas dhugaa rabbii dubbachuudhaaf ani intala safuu qabdu, intala qaanyii beektu, intala nama qaanyii beekurraa dhalatte, intala warri baalageen dhalee miti, intala warri safuu qabu, warri qaanyii fi kuni waan baalageedhaa beeku dhale. Takkaffaa ani haati tiyya adabaan na guddifte. Dhugaa rabbii dubbachuuf isin warri as jalatti intala haadha maarree, intala haadha mirroo jettanii ummaaticha dabritanii dabruu warreen haadha tiyya tuqaa jirtanillee hedduu takka irraa if qusannoo godhaadhaan isiniin jaa. Haadha tiyya jechuun haadha teessanii, haadha teessan jechuun haadha tiyya. Isaan bakka jiranitti fayyaatti haa ta'u, umrii rabbii haa nuuf haa dheeressu, tiyyaas teessaniis rabbii umrii isiniif haa dheeressu. Ani anaatu biyya namaa keessa jira malee haati tiyya adabaan mana isii keessa jirti. Anaatu qilleensa kana gubbatti ol ba'ee lallabaa jira malee haati tiyya adabaan mana sii oowwaa keessa taa'u jirti. Anaa qilleensarra afaan banaa jira malee ummaan tiyya fayyaa qabdi, nagee qabdi, adabaan na dhalte, adabaan na guddifatte, hudduu keessa na qunxuuxaa akkuma haati ilmoo guddifattutti intala guddisanitti na guddifte. Saniifuu warreen haadha tiyyaan jecha jirtan, warreen haadha tiyya waan isiin taates hin beektani, haadha teessanis waan isiin taate hin beeku, hedduu takka irraa if qusadhaan isiniin jaa. Anilleen akkasumatti yookiin haadha teessan tuqu jiraadhu ta'e natti himaadha. Dogoggora kiyyoon haadha teessan kanneen tuqu ta'e jecha san keessattis abbaa tokko kanneen tuqee isin qabu. Hatta hordoftoota kiyyallee hin tuyne, maqaa isin dilanaa kennitan san tokkichaa isaa hin qabu. Hatta sharmuuxa jettan dhuganaa fokkinni kiyya isin dura taa'eetuun isin dubbachuu jira. Fokkina hin qaba. Fokkina dhiyaachuu hin didu. Sharmuuxummaa isin naa kennitan kana hin qabu. Sharmuuxummaas hin qabu. Garuu ammoo yoon isiniin jecha jee haala wasaala kottaadhaati waan feetan naan jaa, jecha feetaniif naan jaa, isiniif hin fudhadha. Le'innoo anaatu isaan kan arrabsee isaanillee bagana arrabsanii jeetiin arraba keessan fudhadha. Garuutu ani isiniin arrabsine. Isinis hin tuyne, isiniin kabaja, isiniin jaaladha. Warreen haadha tiyya tuqaa jirtan suuta. Yoo haadha tee kabajje dirqama haadha tiyya kabajja. Yoo abbaa kee kabajje dirqama abbaa kiyya kabajja. Yoo maatii kee kabajje dirqama maatii kiyya kabajja. Le'innoo maatiin maatii hin caaltu, haati haadha hin caaltu, haati namaa ija bitaa ija mirgaati. Yoon fi kana sobe haafizaan mallee ati baalageedha jaadhaati kottaa na gaafadha. Saniifuu jechuudha. Hantuuta baarree irra taa'u baarreef jecha dhabanii jechaa turtan. Dhugaadha naa namni bahar beeku, namni bahar kabaju haafizaa ni kabajaa. Haati ana dhaltee fi haati bahar dhaltillee tokkuma. Baharis ummootii dhale, anilleen haadhumtii na dhale, haadhuma bahar dhaltee na dhale. Saniifuu silaanii fi bahar kabajjanii silaa bahar jaalattanii akkuma haadha ana jaalattanitti anuma bahar kabajjanii ummaatiyyaa hin tuyxan ture. Silaa bahar jaalattanii ummaatiyyaa hin tuyxan ture. Garuutu ifirra dhaabaa. Haadha teessan, haadha jechuun hidda onneeti. Haati hidda onneeti. Yoo hiddi onnee si tuqame, yoo sirraa murame, duniyaa kana gubbaa irratti waan jiraattuun hin qabdu. Haadha jechuun hidda onneeti. Haadha ifirraa. Haati teenya alaa zambii haadha teenya jechuma dhiisnee jechuudha. Anuma qilleensa irratti ol baatee isin lallabu jirtuun jecha feetan wahuma qalbiin isin jette, wahuma qalbiin isin das isin jette sannaan jaa. Garuu ani sharmuutaa miti, baalagees miti, adabaan qaba. Akkuma namni kamittuu adaba qabutti anillee adaba qaba. Intalan warri adabaan guddise jechuudha. Sharmuutummaa isin naa kennitan, maqaa isin naa kennitan san dila san qabaadheeti miti. Yeroo namni qilleensa kanarratti ol ba'e arraba hunda qaba. Malee arraba isin naa kennitan san tokkicha isaan qabu. Hordoftoota kabajamtoota kiyya galatooma. Leennoo galatooma waan takka waan isin hin joon qabu. Ammas aara hin qabu. Leennoo maaliif aara hin qabaanne? Maqaan ummaa jedhamu maqaa ummaa tiyyaa qofaa miti. Ummaa atis anis ummaa ni qabna. Yoo ummaa tiyyaan jecha jette ummaa teetiin jette. Yoo abbaa keetiin jecha jette abbaa kiyyaanis jette. Saniifuu warreen na arrabsaa turtan namuma haadha fiitti arraba baruutu haadha namaattis arrabsa. Yoo akkas ta'e malee tokkichaan keessan dhuftanii haadha tiyya nagee akkanuma lafaa kaatanii haadha tiyya arrabsitan tokkoon hin jiru. Saniifuu hedduu galatoomaadha. Aarii keessan baarnarraa ba'ee jira. Baaris akkanii fi nama tokkootti maaltutu dhalaa mana kana si fichisiisee, maaltu osoo Fatiyatti hin himin maal dhuga Fatitti himuu dhabuun kiyya dogoggora. Osoo Fatiyatti hin himin maaltu dhalaa mana kana si fichisiise jee na tumuunsaadha. Isiniif warreen baar akkas godhechaa jirtan muraada keessan galmaan isinii ga'ee jira jechuu kiyya. Waan biraa osoo hin ta'in muraada keessan galmaan isinii ga'ee jira. Alhamdulillaahi. Tekkinaati gaa hordoftaaf kabajamtoota kiyya, ani waan biraa waan isin jiru qabu, waan hedduu saasoo hin fedhu, har'aan tana hedduu saasoo natti hin tolu. Waan biraan jiru kalaas galatoomaadha. Garuu ammoo haafizaan irraas deebitee jettanii arraba qopheeffattanii koomentii nama 300 fi maal namni akkamii akkasin nama arrabsa. Osoonii fi edaanuun nama yookaan dhahee yookaan nama arrabseetuma wanti jeeyu dhuftanii tilisan akkamiin nama arrabsitan? Nama gorfachuu qabdan malee. Oromoo yoo wal gorfatte malee akkama lafuma ol kaaneetuma ziizannee tokkuma rakkuuna. Maal wanni akkasii? Ani amma silaa mataa kiyya ta'u ayizoo ishiin jaan malee nama waan akkasii dalage yookaan Fatiyaanis waan na goote argitan, haasawaa jettee mistira jettee waan cufa wanni na keessa jiru hin jiru. Baharnaan hin mari'atu. Naafi bahar adda addaa miti. Bahar abbaa kiyya. Obboleessi namarra guddaa akka abbaati. Ijaan abbaa kiyya laaluun hin bahar laala. Isinii galee yeroon bahar bira dhaabbadhee, yeroon bahar bira gad taa'ee akkam waa'ee fuudha isaa wajjin haasawuu hin qabu. Isinii galaa? Yeroo fuudha isaa silaa wajjin haasawe kanaan duraan akkumaan manuma kana keessa taa'ee viidiyoo isinii mare sanitti, guyyaan viidiyoo gaafa dabre viidiyoo isinii mare ni yaadattan. Kan isin baay'ee dawwalee viidiyoo isinii dalagee ture. Akkamitti intala too maal irraa feeta jee bilbila irra cufan. Silaa guyyaa sanii obboleettii obboleessarraa waan dho'isu, dhugaa Rabbi dubbachuudhaaf, silaa jaalala anatti himachuu irraa qabaate guyyaa sanii haafizaa ta'e micootan niin jaaladha. Niin fuudha jee natti hima. Intal maal feete jee bilbila gurrarra na cufe agartanii turtan. Garuu duuba haafizaanis sanuma, baadhiis sanuma, hin jijjiiramu. Odoon ifarraan tanaan niin fuusisa jee lafa ol kee'u nama anaaf jee fuudhuu miti, nama anaaf jee fuudha yoo keessaa qabaate illee anaaf jee irraa ooluu miti. Leeyinnoo anaa waan marii hin qabneef, naaf inni waan wajji marii hin qabneef, waa takka waan wajji hin qabneef, naaf inni obbolummaa haadhaa fi abbaa wajjin nu dhale, marii jireenya keenya akkami fooyyessinaa, jireenya keenya akkami wajjin deemnaa malee marii waan biraa wajjin hin qabnu. Saniifuu hordoftoota kabajamtoota kiyya, ni warreen bahar haafizaatu badii qaba malee bahar badii hin qabu jechaa turtanillee, ani keessarraa quraana Rabbii qabadheen isiniif kakadha. Egaa quraana Rabbii qabadheen isinii kakadha. Ani naafi ilillee waa takka waan irraa waan inni irraa quba qabu takka hin qabu. Na dawwalte, haafizaa kostuu shaaraarra na fuudhii Fatihaa bira dhaquu fadhaa, akkana dhiifamaan gaafachuu fadhaa, mee akkamiin taa jettee natti boocite. Tole, mii Fatiyaan akkuma qalbiin sii xiqqishoo ta'ullee wayyooytu yookaan ammoo aarii kana akka buufattu jee meeshaa diddeessee akka nama barcaa fakkeessee viidiyoo san maree ilillii mana kana fide, dhugaan anaaf fide kalanni kiyya. Silaa guyyaa san deebi'ee Fatiyaa akkana ililliin dhiifama si gaafachuu feeti, dhiifamni kan Rabbiiti, osoon isin hin fidin dhiifamni kan Rabbiiti, dhiifama godhiif jedhee isii mana kana fiduun qaba. Garuu waaniin akkas hin godhiniif, waaniin akkanuma Fatiyaarra ilillii fideef badiin kiyya. Badii kiyya fudhadhe deebi'ee Fatiyaan illee dhiifamadhe. Fatiyaa ani quba hin qabu, kalaas dhiifama narraa ta'e, keessiin na ariitellee, deemna irraa jettee naan loltellee, Fatiyaa an quba hin qabu, ililli nar dawwaltee koon na fuudhinaan jette, dhiifamni kan Rabbiiti, dhiifama godhiif hin jeen malee ammaa san badii takka hin daleene akkasiin jeeni. Saniifuu garuutu wallaahi dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf imimmaanitu ija nama ree. Reennoo odoo namni biraallee na arrabsee wayyaa ture. Hordoftoonni keenya na arrabsuudhaaf warreen hedduu, keessattuu warreen hedduu na jaalattan. Akka isin na jaalattanis niin beeka, dureenis akkana kabajjanis niin beeka. Nama kam hundaa ol akkana kabajjan, akkana jaalattan niin beeka. Garuu ammoo kabajaan isin naa qabdan guyyaa tokkichaa saniin badee arraba dila san namaaf kennitanii deebi'aa na bira kuttanii ummaatiyyaaf kennuun hedduu takka sammuu nama rabbasha, hedduu takka nama miidha, hedduu takka nama yaachisa. Daqiiqaa meeqasa? Daqiiqaa 14. Lama qofa haasofni guutuu hin bareedu. Takkanaatii hordoftoota kabajamtoota kiyya, egaa abshii rakkoo hin qabu. Warreen haafizaa waan akkanarraa dhaabbadhu. Kana gorsitan jechuudha. Haafisa waan akkanaa irraa dhaabbadhu badii qabatee Fatiyaa dhiifama gaafadhu dhiifamaa sii gootu hanga isin dhiifama sii gootu maal jechaa jirtan. Fatiyaan dhiifama naa gootee jirti naa Fatiyaan walitti araaramnee nageenyi nu jidduutti bu'ee jira. Saniifuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Akkasumatti warreen arrabsitan illee arraba keessan irraa anaaf osoo hin ta'in rabbumaaf jecha la'innoo namni waa takka quba hin qabne dhugaadha. Quba hin qabdan. Isinitti himaa oolullee narraa fudhachuu hin dandeenye, narraa fahamuus hin dandeenye. Garuutu ammoo ani badii qabaadheetii miti. Ililliin kottu anarraa na fuudhi jetteen jechuu jira isinii yoo isinii gale. Ililliin kottu anarraa na fuudhi naafi Fatiyaa walitti nu fayyisinaan jette odoo hin ittiin himin Fatiyatti dhufee Fatiyaa akkana dhiifama naa godhi isiin jetti jee dhiifama isiif kadhachuun kiyya badii gurguddaadha. Na'am badii gurguddaadha. Mana isii ilillii fiduun kiyya badii gurguddaadha. Garuu wanni ani isinitti dubbachuu dhufe arraba san bilis arraba san suuta xiqqeeffadha. Ana akka feetaniin na arrabsaa akka feetanis naan jaa akka feetanitti dugda kiyyarra deema deemaa dachiin isiniif ta'a. Garuu bilis rabbiif jecha yoon ani ummaa ta'e tuqe ummaa ta'e tuqe yoon ummaa ta'e hin tuqin sababni itti ummaa ta'e tuqxu tokkollee hin jirtan. Sababni tokko kan itti ummaa ta'e tuqxan hin jiru. Warreen ummaa ta'e tuqaa jirtan irraaf qusadhaa. Ummaa jechuun maqaa ummaa keessaniiti. Ummaa jechuun maqaa nama hundaati. Ummaan haadha nabiyyii dhalte, haatii fi haadha nabiyyii dhalte. Alayhi salaatu wassalaam. Saniifuu haadha tiyya irraa bu'aadha. Haadha tiyya irraa bu'a. Warreen haadha tiyya arrabsaa jirtan. Saniifuu maaliif ol lallabdee guyyaa san maaliif lallabdee nutti haasofitee nu loltee yoo jettan taate ani isiniifi miti warreen namni akkasiin lolleef otoo isiniif hin ta'in jennaadha. Jennaan ani dalagadheetiin jiraadha. Arrallee borullee dalagadheetiin jiraadha malee mana Fatiyaa irraa jiraachuutti hin jiru. Mana Fatiyaa akka nama tokko yeroon dalagaa irraa bu'ee yeroon bakka biraa irraa dhufuun jiraadha malee an mana Fatiyaa jiraachuutti hin jiru. Naam mana obboleessa kiyyaati. Garuu mana obboleessa kiyyaa ta'e namayyuu jireenya biyya tanaa ifiin if bulcha, ifiin if jiraachisa. Namni tokkoffaa masruufa sii baasu hin jiru, namni uffata sii bitu hin jiru, namni kireema sii dibu hin jiru kan anaa dhaabbattu guddoo tana. Mushaan guddoo tana isiiti. Nama xixiqqaahu biyya namaa keessa kafadhee baara horee dhufe biyya namaa kaniin dalagadha jee dhufe namni jiraachisu tokkollee hin jiru. Isinii galee saniifuu Fatiyaa harka isiitiis nyaadhe alhamdulillah harka isiirraas jiraadhe rabbiif galannee haa ga'u isiin na duraa jira isiitu ija narraa hubane naam akkuma isiin ija qilleensa gooroon irra jirtu san narraa kaastetti rabbiin jireenya isii keessatti isiidha haa jiraachisu umrii ilmaan isii keessatti isii haa dheeressu arrallee borullee Fatiyaa jechuun qaama kiyya. Quba kana muree qubni kun qubarraa hin muramu isinii galee yoon quba kana murellee duuluutu hafa yooniin Fatiyaa akkam fedhe godhee akkam fedhettillee miidhellee ilmaaniin ana daadaa ta'uuf ummaa teenya jaan yoon Fatiyaa miidhellee le'innoo Fatiyaa firraa ari'eetis firraa jibbeetis firraa maal godheetis arrabsees arrabsuu baaddees Fatiyaan narraa hin fagaattu. Le'innoo uummata faamiliitii yookaan maatiitii saniifuu hordoftoota kabajamtoota kiyya ani Fatiyaa sin tuyne haadha teessanii sin tuyne isinii sin tuyne sharmuuxummaa sin qabu. Please dhiifama narraa arraba narraa dhaabaadha dhiifama narraa ta'a isin cuftin yoonni fi dogoggora keessatti illee jecha isiniin jeellee dhiifama narraa ta'an isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyya dubbii isinii dheeressitiin jira. Kalaas nagayaan naa turaadha. Dogoggora kiyya sirreeffadheen jira arraba keessan sirreeffadhaan isiniin jaa.